Joya harka fuuna daawwattootaaf dhaggeeffattoota keenyaa kun miidiyaa keessan qaanqeeshoo torban torbaniin toora Facebook YouTube kan isin bira geessu sagantaa gingilchaan keenya irraa marsaa torbaffaadha. Kan waggaa kanaa bara 2022 sagantaa guyyaa irraa qabatee kan isiniif dhiyaate jiranaaltichi keessan kun qaxaleen Habtaamuu Lamuuti. Kanneen sagantaa keenyaaf haaraa taatan YouTube chaanalii keenya subscribe gochuun maatii qaanqeeshoota akka dabalamtan kabajaa guddaan isin gaafan. Akkasumas ergaan keenya kun yoo isii tolte hiriyoota keessanii raabsuun dagatin haga xumura sagantaa keenyaatti nu waliin turaan afeerraa keenya yeroo hundaati. Daawwattootaaf dhaggeeffattoota keenya sagantaa keenya guyyaa har'aa qabannee isiniif dhiyaanne marsaa torbaffaa kan waggaa kanaas akkuma beekamu ispoonsara gochuun kan nu cinaa dhaabbate Goobanaa & Associates. Gorsa seeraa barbaaddu, dhimma seeraa qabdu, muuxannoo gabbataa waggoota 19 oliif horanneen oggaa si tajaajilu gammachuun keenya guddaadha. Goobanaa & Associates. Balaa konkolaataa, balaa xiyyaaraa, dhimma yakkaa, dhimma immigireeshinii, dhimma maatii dabalatee dhimmoota seeraa kamuu irratti tajaajila ni kennina. Waajjirri keenya inni muummeen Saint Paul Minnesota'dha. Teessoon 2147 University Avenue West Suite 117 Saint Paul Minnesota. Waajjira keenya isa damee Valentine 15720 Brixham Hill Avenue Suite 300 Charlotte North Carolina 28277 Jurutis Kota. Tajaajila siniif kennuuf qophiidha. Tajaajila seeraa nuti kenninuuf maamiltoonni keenya ragaadha. Lakkoofsi bilbilaa 1888 Goobanaa 5 yookaan immoo 1888 462-3625 Goobanaa & Associates. Goobanaa & Associates sagantaa keenya gingilchaa guyyaa irraa furannee dhufnes ispoonsara waan gootaniif kabajaaf ulfina guddaa isiniif qabna. Hawaasni keenya biyya Ameerikaa naannoo feetan magaalaa feetan keessa jiraattan gorsa seeraa yoo barbaaddan dhimma seeraa yoo qabaattan balaa konkolaataa balaa xiyyaaraa dhimma maatii dhimma immigireeshinii yakka kamiif iyyuu Goobanaa & Associates muuxannoo waggaa 19 ol kan qabu afaan keessaniin tajaajila argattu. Lakkoofsi bilbilaa 1888-Goobanaa 5 yookiis 1888-4 jaalama 36 25 Goobanaa & Associates bilbila. Daawwattootaaf dhaggeeffattoota keenya akkuma sagantaa keenya irratti yeroo hundumaa isin beeksisu YouTube chaanalii keenya bakka join jettu kana yoo xuxxanii maatii qaanqeeshootti dabalamtu miidiyaa keessan cinaas ni dhaabbattu aangoos ni argattu jedhee ture. Torban kana keessa namoota lama argannee jirra. Tokkoffaa irratti koloneelummaa kan argatanii koloneel Saddeetaa Disaasaa hedduu galatoomii ulfaadhuun siin jedha. Lammaffaa irratti kan jiru immoo shaalaqaa Sayid Umar. Sayid Umar atis nu galatoomii. Baatii lammaffaa keetti fuftee jirtaa. Baay'ee si galateeffanna. Egaa akkuma yeroo darbe feesbuukii kee irratti isiniif barreesse erga miidiyaa qaanqeeshoo kana jalqabne waggaa ja'a bu'aa bayii baay'ee keessa dabarree kunoo as geenyee jirra. Waaqaa gaditti warri jajjabina naaf taatanii, warri na cinaa dhaabbattan, warri na gorsanii baay'een isin galateeffachuu barbaada. Kana booddees yoo waliin jiraanne waan baay'ee hojjechuu dandeenya. Horaa bulaa ulfaadhaa deebanaa isiniin jechuun barbaada. Naaf jiraadha. Barri haa gingilchuu. Daawwattootaaf dhaggeeffattoota keenya sagantaa gingilchaa marsaa torbaffaa guyyaa irraa fudhadhee dhufetti osoo hin darbin dura torban darbe kana keessa gaa magaalaa Edmonton keessatti haadha Oromoo sabboontuu qaalii Oromoo tokko dhabnee jirra. Waaqayyoon lubbuu isaanii kan jannataa nuuf godhu Ummaa Kariimaa akkasumas haadha Oromoo. Egaa haadha Oromoo yeroo dheeraadhaaf hin beeka Naayiroobii irraa kaafnee waliin turre magaalaa Torontoos waliin jiraanne. Haadha sabboontuu, haadha cimtuu, haadha Oromoo hundumaa ija tokkoon ilaaltu torbanuma darba kana keessa magaalaa Edmontonitti boqotanii jiru. Maatiin kun maatii sabboontotaati. Baay'ee abbaan manaan isaaniis mana hidhaa wayyaanee keessatti lubbuun isaanii darbe. Ummaa Kariimaan jaalala guddaa hawaasa Oromoo biraa nama qaban haadha Oromoo sabboontuu Oromooti. Egaa waan goonu hin jiru deebisuu hin dandeenyu maatii isaanii akkasumas hawaasa Oromoo hundumaa Waaqayyoon jajjabina haa kennu jechuun barbaada. Harmee keenya haadha Oromoo Ummaa Kariimaa Waaqayyoo lubbuu isaanii kan jannataa nuuf godhu.
akasumas obolota kenya yero amma mana hida Saudi Arabia ke satti hala hammata ke sejiran baaye nugaddisisa wango nudamne lafattiye nudamne responsibility kana fudate kan mana hida ke sa basu dando motumma Ethiopia ti motumma Ethiopia wanto ko jechanjiru pestali fanne picture kane Facebook iratti mattan sajira kana gochun kenya isani mana hida ke satti basu da foton tane rakkina sin ke sejirtan kana isini o jinjira jenne duma isaani wajjin qoodachuudhaafi obboloota keenya waaqayyoo mana hidhaa keessaa sina baasu waaqayyoon araaruma saasiniif fidu waan goonuudhamne lafatti jennuudhamne lafatti dubbannuudhamne egaa bakkuma jirrutti waaqatti amanuutti isiniif kadhachuun ala waan goonu wanti biraan tokko natti mul'achaa hin jiru waaqayyoon sina jajjabeessu jabaadhaa kana keessas ni dabartu kana keessas ni dabartu amaleen kutatina hamma dandeessaitti waaqatti amantaitti karadhaa nuti isinii wajjin jirra. Isinin jechuun barbaada obboloota keenya mana hidhaa Saudi Arabia keessa jirtaniif. Daawwattootaaf dhaggeeffattoota keenya gingilchaa keenya marsaa torbaffaa kan waggaa kanaa fudhadhee dhufe tottoon darbin dura beeksisa gabaabduu tokkoon qaba artistoota haaraa reef lafaa ba'aa jiraniif artistoota biyya keessa jiran rakkoo faayinaanshaalii qabanii fi. Hundeeffama qaanqee shan waggaa ja'affaa sababeeffachuudhaani namoota maqaan isaanii akka hin dhaabne barbaadantu jira na booda jiru maqaa isaanii hin dhahu waggaa kana keessa artistoota nama sadii ispoonsara gochuu barbaadu wanti isaan ispoonsara gochuu barbaadu warra kiliippii hojjechuudhaafi rakkoo maallaqaa qaban faayinaanshaalii qabanii namoota sadii waggaa kana keessa hojjisiisuudhaaf waan saganteeffamee jiruufi warri sirba bareedaa audiyoo bareedaa hojjettanii harkaa qabdan sirba isinii hojjenna miti warri sirba hojjetame sirba bareedaa lafaa qabdan kiliippii isinii hojjisiisuudhaaf murtaa'ee waan jiruufi nutti ergaati akka hicitiitti qabne koreen jiraa koreen sirba keessan dhaggeeffate sirbi keessan bareedaa yoo ta'e kiliippii ispoonsara goone isinii hojjisiisuudhaafi murtaa'ee jira waan ta'eefi warri sirba hojjettanii harkaa qabdan karaa inbooksii naquun nama bilbila whatsaappii isin ilaannaa sirba keessan nu ergitu sirbi keessan ulaagaa sana yoo guute kiliippii ispoonsara isinii gochuu barbaanna kanaaf warri sirba hojjettanii harkaa qabdan sirba isiniin hojjennu sirba isinii hojjenna yoo jedhe nama baay'ee nutti dhufa waan ta'eefi warri sirba hojjettanii harkaa qabdan kiliippii hojjechuu hin dandeenye sirba lafaa qabdan sana nutti ergaa dhaggeeffannee ulaagaa barbaannu sana yoo guute kiliippii isaarratti ispoonsara isinii ta'uudhaaf namootatu jira waan ta'eefi akka naquunnamtan kabajaaniin isin gaafadha sirba warri harkaa qabdan irra deddeebi'een isii itti hima sirba hojjettanii warri harkaa qabdan kiliippii irratti hojjechuu barbaaddan sirba keessan nutti ergaa dhaggeeffannee wal dorgomsiisnee baatii sadii sadiin nama tokko hojjechuudhaaf deemna waggaa kana keessa artistoota sadii kiliippii sadii hojjennaaf. Naquun nama. Barri haa gingilchuu. Barri haa gingilchuu. Barri haa gingilchuu. Daawwattootaaf dhaggeeffattoota keenyaa gingilchaan keenya marsaa torbaffaan kan waggaa kanaa gaa tokko jennee har'a wanti irraa jalqabnu torban darbe magaalaa Finfinnee keessatti taate tokkotu ta'ee ture innis manni qopheessaa yookiis manni maazagaajaa bulchiinsa magaalaa Finfinnee erga ijaarame waggaa hedduudha torban darbe keessa haaromni isaa xumuramee aadde Adaanech Abeebee. Kantiibaan magaalaa Finfinnee akkam olte aadde Adaanech natti tolte gaafa seen jira sana hiisiisaa oltu aadde Adaanech gaafa waajjirri isaanii eebbifamu haasaa gabaabduu tokko godhanii turan haasaa isaanii sana har'a waliin daawwanname. Bakkubur xaqlaayi ministiraachin Dr. Abiy Ahmed yuhinnin siraa ka dizaayin siraa jamro lawullaachinum ar'aayaa bamihoon mangad. Mishit bik iyalu pilani sana hunduma kan base mumicha ministerat wan hunduma kan gode mumicha ministerat garu halkan bik iyalu mishit bik iyalu nun jette adde Adaanech mal gochi mumme ministera halkan malende man halkan duwade musan gifti dure hojju walitti dambuusidha muummeen ministeeraa maaliif akka waraabessaa halkan duwwa mishit biqqi iyyaalu mishit halkan malee hin deeman halkan dhufu maal hojii halkan deemtu muummeen ministeeraa hin sodaattanii waraabessa jechuudha.
ሜሮ ደቢ ማዳዳነሽ ከጂ ምሽት ምሽት ብቅ ይያሉ ቶለጋሪ ምሽት ምሽት ብቅ ይያሉ ሰነቦደ ባሎጀቱ ምናልባትም አንዳንዶች እዛጋ በዋናው መውጫው ጋር መጎብኘት እንድንችል እዛጋ ስራው በሚሰራበት ሰዓት በምሽት እየተሯሯጡ መጥተው ሲጎበኙ ሲሚንቶስ እግራቸው የገባበትን አሻራ እዛ ቦታ ላይ ለማስተዋወሻነት አቆይተናል። ወዮ አዲ አዳነች ወዮ አዲ አዳነች እስኒስ ክበቦሩ መንገዳኑት ታታል ምሽት ምሽት ፊጋ ኡተመዱፋዲ አልከነል ከም ፊጋ ደቆ ሙመን አልከነ ሙቱመ ፊጋ ደቀኒ አሻራ ሚለ ሳኒስ ምንቶከ ሰጀተ ሚለ ቁላዴ ማትሮን ጀቹዳ ሙሚቺ ሚኒስቴራ ኮፔዳን እንደመን ኮፔ ሳኒቱ ሲምንቶከ ሰጀተኝነም የግራቾ አሻራ amma gan la pamumichi ministera ejja san siminto sana danne tasallam naichu ya ama sarawanje da mutakotu jira biye kenya alfaki amadumar mumme ministera wallalani achiru faturan zayari da alfaki amadumar kana jimara e sarra dubai radur namid ufe zayara ture ke kenya tibaye diora magala ko borirra kilometri ku da sadde duwara ya ama saraka na dur dan ne zayyar rayo lumati bakwanta to ko ti marfa me jira akasittin qawa jira ilalle maltu jira gafani yero mannis no jeta musimminton jida ture alfakina madumar millisane chira qubate jira no jirani simminto ke sa malatto mi la wayi ilala ture sana zayyar rega la ture amma akakana te echira mummichi ministera meradevi me addada nech zaga sraw bemisarra besat bemishit እየተራራጡ መጥተው ሲጎበኙ ሲሚንቶስ እግራቸው የገባበትን አሻራ እዛ ቦታ ላይ ለማስተዋወሻነት አቆይተናል። መሪ ሁሉ ግዜ ያነቃቃል። ማለኩማ ታደጀረከነ ብራ የርጋ ጨፈ ቡና ነው መሪ ሁሉ ያነቃቃል። እንደ አበበ ምቅላ በግራቸው የሮጡ ነው ባዶ እግር ስለሚሮጡ ጠቅላይ ሚኒስትራችን ስምንቶን ረገጡ ለማስተዋወሻ አስቀርተናል። ሪክላሚን ኩንት ማጋላፍን ፍንፍኔ ከሰከን አባቲ አድ አዳነች ተበረሲ ዘይቹዳም ነቢያችን ከፈጣሪ በታች ነፍሳችን ባንተ እጅናት ኢየሱስ ክርስቶስ ጀቹዱ ማፍቲ ቆታፍ ሙሚቼ ሚኒስቴራ ነብይ ጎለኒ ለፈካአኒ ነው አቤት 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 የኡመተ ኢትዮጵያ ya ummata ethiopia isimbra esa kumadannu damne adane chabebe fatu jira siwajimi ade adu dubarto tangingilchu jere jendan qad adane chunu madidanesin mala kamone singolesinin mal tata ወጣን ለገፈቶ ተከኛ ግን ግልቻ ከኛ መርሳ ተርበፋን ከወጋ ካና ለማፋራት ወንት ወሊን ኢላሉ ፕሬዝዳንቲ ናኖ ኦሮሚያ ከበጀሞ ፕሬዝዳንቲ ሚሊዮን አብዲሳ ጋኩመ ተርበን ከነ ኬስ አርጋጅር ተንከነ ጉርባ ካና ወጂን ተኩመ ወልፈካቱ ፋቱ ጅራስ ወጂን ሽመልስ አብዲሳ ፕሬዝዳንቲ ሚሊዮን አብዲሳ ፕሬዝዳንቲ ሽመልስ አብዲሳ ጋ የሮማ ካና ፈፈጫሳ ዱመጅሩ ተክ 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 ጉዳጅሩ ብሪካን ሚሊየኒ ሚሊየኒ ዳንከና ጅሮ ኦሮሚያን በዳድናን በዳድ ረኮከሳ ባቴ በለከሳ ባቴ ኦንጌከሳ ባቴ ኦፊሰር ደብርቲያም ቢዮተ ኦላ ገርጋራጅ ሰባብ ሰብለሚ ኦላ ኬኛ ገርጋራጅ ቶርበንደር በከነከሳ ጋ አኩም አገርተን ፕሬዝዳንቲን ኬኛ ቦሽ መልስ አብዲሳ ሶማሊያ ደቀኒ ሚሊየኒ ሸንተማ አደቲ መጠንሰኒ ጅሩ ናኖ ጋምቤላ ደቀኒ አጋቡ ኡራለፋዱ ካአኒ ናኖ አፋረቀኒ ሚሊየኒ ሸንተማ አደቲ ካአኒ ናኖ አማራጋ ፈረቀ ሚሊየኒ ዲበተኮ ታክ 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 ጎረኒ ከነኒ ፍጅሩ ማሊፍ
Oromiyaan rakkoo keessaa baatee itti gaafa. Oromiyaan kan beelee hin jiru, kan rakkate hin jiru, lolli hin miine, beelli hin miine, ongeen hin miine. Oromiyaan yeroo ammaa quuftee jirti. Macaafni qulqulluun waan lama qabda irraa tokko namaa kennaa jira. Obbo Shimallis immoo achi darbanii macaafa qulqulluu irra ol deemanii wooma tokko qabdan tokkitti masaa namaa kennaa jiru. Garuu ani gaaffii wanti natti ta'e iji keessa naannoo Amaaraa arge sun, iji keessa naannoo Somaalii arge kuni akkamittiin baalee arguu dadhabe Obbo Shimallis Abdiisaa? Akkamittiin Booranaa arguu dadhabe? Akkamittiin Wallaggaan arguu dadhabe? Akkamitti fagootta gartanii waan isin jalaa arguu dadhabdan? Arjoomuun keessan baay'ee namatti tola, baay'ee nama gammachiisa. Rakkoo sanarraa hin qabnu donna miti Oromoon, har'a miti durumaa namaa kennaa jira. Gaafa namni bishaan gaafatu aannan namaa kennaa jira. Keessummaan gaafa namatti dhufu sireerraa ka'ee sireerra ciibsee ofiisaatiin lafa ciibsa. Har'as kanuma calaqqisaa jirtu kennuu keessanirraa baay'ee gammanne. Akka kana faffacaasuu keessanirraa gammachuu guddaa qabna. Garuu maaliif iji keessan uummata keessanitti jaame? Maaliif uummata keessan arguu hin dandeenye Obbo Shimallis? Maaliif uummata Booranaa arguu hin dandeenye Obbo Shimallis warra hongeedhaan dhumaa jiru? Maaliif qe'ee jiranaal waaqoo guutuu arguu hin dandeenye Obbo Shimallis? Har'a qotee bulaa keenyatu hongeedhaan dhumaa jira. Iji keessan sanamaa arguu dhabe? Moo olola miidiyaadhaan isinirratti oofamu kana birrii kennuun ofirraa cabsuu dandeessu? Silaa har'a uummata keessantu beelaan du'aa jira. Uummata keessantu har'a oongeedhaan dhumaa jira. Loonsaatu jalaa dhumaa jira. Uummata keessaniif rakkoo utuu hin fuulin ollaadhaaf fururattan. Kanaan uummata biratti hin jaallatamtu. Namni saba isaatiif otoo hin rifatin saba ollaatii rifata. Silaa jalqaba uummata keessaniif dirmachuu qabdu. Har'a qotee bulaa keenyatu dhumaa jira. Har'a uummata keenyatu rakkachaa jira. Gogiinsaan bishaan dhabee ijoolleensaa dhumaa jirti. Maal iji keessan fagootti arge? Of jalatti maa arguu dadhabe Obbo Shimallis? Maal Obbo Shimallis? Naannoo Booranaa akkam arguu dadhabdan? Naannoo Baalee akkam arguu dadhabdan? Saba keessan rakkoo keessa jiru, saba bulchaan jira jettan rakkoo keessatti dhiistanii ollaa gargaaruu dattan. Namni kan kabajamu saba isaatii wajjin. Silaa utuu saba keessan jaallattan saba ollaa jaallattu. Sabaaf sablammii gargaaruu keessan irraa rakkoo tokko hin qabnu. Sabaaf sablammii gargaaruu keessan irraa hin gammanna. Maaliif iji keessan uummata keessan irraa jaamedha gaaffiin kiyya? Akkamitti uummata keessan arguu dadhabdanidha gaaffiin kiyya? Horii isin arrattanii biyya ollaatti facaasaa jirtan kun horii uummatarraa guurameedha. Samaa irraa gad hin finne. Horii uummata keenyarraa guuramudha. Uummata keenya rakkoo keessa jira. Uummata keenyaaf dirmachuu hin dandeenye. Uummata keenyaaf dhaabbachuu hin dandeenye. Uummata keenyaaf bishaan dhiyeessuu hin dandeenye. Uummata keenya rakkoo keessaa baasuu hin dandeenye. Har'a uummata keessan of jalatti dhiistanii fagootti inni isin ilaalchise maaliif of jala isin ilaalchisuu dadhabe? Gaaffii Obbo Shimallis. Daawwattootaaf dhaggeeffattoota keenya gingilchaa keenya kan torban kanaa marsaa torbaffaa keessatti kan biraa wanti waliin ilaallu waa'ee uummata Oromoo Wallaggaa. Uummanni Oromoo Wallaggaa waggoottan sadan darbe kana erga Dr. Abiy gara aangootti dhufee xiyyaaraan tumamaa, lafoo loltuudhaan ajjeefamaa, miidiyaadhaan olola irratti banamaa, qe'eesaarraa dugugamaa, baqachaa, ari'atamaa, beelaa, dheebotaa as ga'ee jira. Maaliif kun hundumaan irratti gaggeeffama? Dhuguma sababii uummanni Wallaggaa waraana bilisummaa Oromoo ofitti qabeef moo sababii uummanni Oromoo Wallaggaa mootummaadhaaf hin bitamu jedheef ajjeefama moo maaliif ajjeefamaa jira? Maaliif ololli kun irratti gaggeeffamaa jira? Viidiyoo kanaan dura isiniif taphachiisee ture tokko jira. Shaalaqaa Daawit Walda Gorgis maal jedhee ture? Mee viidiyoo sana waliin daawwanna. Silezii mara allabbaachu taarif mammaara allabbaachu mim xirxir illoom mikiraatum amaaraa zoro amaaraa mareetun haaqaam indoom macarrashaa lai mareetun yaalloon maree saawun bichaa yeeqadmoo mareetun wallaggaan cim wallaggaa amaaraa nabba wallaggaan na yetalaayyu ahun oromoo mattoo safarabbaachoon yeeqadmoo yaamaaraa mareetus bamullaa ndagana namaa simallas yemmichilibbat haayli fatraal biyya asawaallu. Sababiin saanni guddaan isa kana. Uummanni Oromoo Wallaggaa sababii waraana bilisummaa Oromoo ofitti qabeef otoo hin taane, sababii mootummaadhaaf hin bulu jedheef otoo hin taane, dachiin sun kan keenya jedhanii waan itti amananii fi uummata kana qe'eerraa dugugaa jiru. Mootummaan illee jara kanaaf golgaa ta'e har'a daangaa darbanii qe'ee uummata Oromoo Wallaggaatti nama keenya ajjeesaa, nama keenya qe'eerraa dugugaa jiru. Sana duwwaan otoo hin taane
ololli addaddaas miidiyaadhaan itti oofamaa jira. Waggaa tokko dura sagaleen tokko milixxee kan baatee sooshaal miidiyaa kanarra baay'ee deddeemaa turte. Sagalee sana immoo waliin dhaggeeffanna. Lamanoor kafallatiin mammoota allatti. ኦሮሚያ ክልል ያለ አማራ ወደዚህ እንዲመጣ ውስጣዊ ነገር እንጂ ገሃዳዊ ነገር ማድረግ የለበትም። በዚህ ውስጥ ያሉ ብዙ እንትን ምሩ ነገር ይኖራሉ። ውስን ሰዎች ሆነን ትላልቅ ከተባሉ ሰዎች ጋራ በውስጥ መስራት ይኖርብናል። ኦሮሚያ ክልል ያለ ሰዎች አመጣን ወደ አማራ ክልል ማስፈርና አማራ ክልል ያለ ኦሮሞዎችን ድብቅ ሆነ ነገር መግደል መምታት እንደፈታ ነገር መጣ ተሳቀው እነሱም እንዲወጡ ማድረግ አለበት። ዛን በኋላ በአጣዬ በሽዋሮቢት ያለውን በሙሉ ወደዛ እየገፋን አስልጠነን ሌሊት ገብቶ እንደዚህ ጨፍጭፍ አድርጎ የሚመጣ አካል ማዘጋጀን እስከ ሸኖ ድረስ ሲሉ ጨፍጭፎ የሚመጣ እዛ ውስጥ ኮንታክት አማራዎችን ውስጥ ለውስጥ ትስስር ማድረግ እዛ ውስጥ ያሉ አማራዎችን ውስጥ ለውስጥ መሳሪያ ማስታጠቅ በተለይ ሴቶቻችን በዚህ ትልቅ ሚና አላችሁ። የዚህ ጸጥታ አባላቶችን ፍቅረኛ በመመስለህ በመቅረብ አንዳንድ ነገር በማድረግ ሴት እህቶቻችን በደንብ ይሄ ነገር ሴትነታችሁ እንድትጠቀሙት እላለሁ። ምክንያቱም ከጸጥታ አካላት ጋር ሆናችሁ ውስጥ ለውስጥ የምትሰሩት ብዙ ነገር አለ። ሴት ጥበበኛ ናት እና ጥበበኞች እንሁን። በጥበብ እየሄድን ውስጥ ለውስጥ አደራጅተን የሚመታ ማሰጋጀት አለብን። በቃ ይህ መደበኛ ያ ነው የሚያዋጣል። ልክ በዚህ በምስራቅ ጎጃም ውስጥ ያለው አባይ ማዶ ተሻግሮ አንድ ዘጨፍጨፍ አድርጎ የሚመጣ 15 ይበቃል ጥፋት አጥፍቶ ለመጣ እነኚህ ነገሮችን ስትራቴጂ መንደፍ አለብን። የኛ ብቻ ተፈናቃይ መቀበል የለብን። እነሱም ተፈናቃይ እንዲቀበሉ ማድረግ ስራ መስጠት የነሱ ስራ ማብዛት የኛ ሲያፈናቁ እኛ ያፈናቀን ለነሱም ስራ መስጠት አለብንና ያ አይነት አካሄድ በደንብ ውስን ሰዎች ነው እንደውያይላል። ሰገለንኩን ወጋ ተቆዱረ ከመልጤ ሶሻል ሚዲያ ከረባ የዴማቱር ካሮራ ኢታን ወጋሰነ ካሮር ፈተንቱ ሐረጋል መጋ አፊጅር ዳንጋ ኦሮሚያ ደርበኒ ዱፈኒ উম্মተ ሳኒ አጄሰኒ উম্মተ ወለጋት ቀብሲ ሳጅሩ উম্মተ ነጋ উম্মተ ዋቀሶራቱ উম্মተ ነመከበጁ ካና ሰይጣነ ጎረኒ ሆረሪ ጎረኒ ሰሙነ ማከሰከ አጅሩ ግዱ ካና አገርተኒ ቱ ሚዲያ አደዳቲን ከመርመነ ቀለመጀሩ kan igana ma tuta ummati wallagaje kan fonna ma nyata ummati wallagaje dani media rangadi baani hasa ajran bajetu social media kana kesa de majira malif ummati kunna masab dubbatun qabu nama isab falmun qabu oso motumma isabu shukabu danga darbani dufani ummata naga qera ajje sajiru ummata naga qera fitajiru video kana ndura dubbata me tokko insini tabajiza የመጣው ሸሽቼ ነው እንግዲህ ታርጀ ነው የታረድኩት ሰኔ 15 ቀን ነው የታረድኩት ይሄው ማጅራቴ ላይ ነው የታረድኩት ይሄው ኢላላ ነቀለኒ ጀናንን በየሰና በቀደዱ ፈድ ዮጥቃቴ ወጋዲ ደማ ኦልቀየሰና ከሰጅራት ወጋዲ ደማ እጆሌ ሆሬ ቀበኛ ቀበኛ ሆሬ ጅራተች ሐረማል ተከሲ ዘጎደ ወንዱ መካናን ድረስ ገንቴፈተን መቃ উম্মተ ከና እቲን ጥሬሱላብ መቃ উম্মተ ከና እቲን ሐደሱላብ ዱፈኒ ኦፊሳነቲን አከጎደኒ উম্মተ ከና ትቀባጅሩ የስድስት ልጆች አባት ነኝ ምንም የለኝም ይሄው ይሄን እና ያስኩት ማርያምን ስለው ጊዜ ማርያም እንድነው አለና ከዛም በኋላ በሰደፍ መጣይ በሰደፉ ሲመቱኝ ይሄን ማጅራቴን ሲመቱኝ ሰደፉ ተሰበረ ሰደፉ ሲሰበረበት እንደገና በመጥረቢያ ዛቢያ መጣኝ ሞትኩበት ስሞትበት ዞሮ ቦሮቹን አየ ወሮቹን አየና ተመልሰው እንደገና አብየ ብድግ አልኩ ነፍሴን ዘርቼስ ብድግስል እንደገና የመጨረሻ ላይ በገዛ ቆንጭራይ በጎራዴ ነው ያረዱ የሮ ለበዱ እኬ ወንቲ በሬ ፈመት ከነጉ አከከነ উম্মተ ወለጋ ነምኒ ሐሳው ፍዮደ በመዋቀቱ ሐሳፍ উম্মተ ነጋ উম্মተ ዋቀሶራት উম্মተ ሰበከበጁ በላኒት ለቀን ቡቃኒት ለቀን ኦፊት ቀበ ለፈከነ ፍጅራችስ አከከነገሩ ኦሎለክ ጅባረተውፈን ተነፊዳ ነደና አጄሰረም የሮለማ አዱኤ ዱአኬ ኦቦለሰ ኢየሱስ ክርስቶስ እጅ ኢየሱስ ክርስቶስ ቱ ዱኤ ዱአኬ ደገኘ ለመፋን ሞክኖ ጀራካ ደገኝ উম্মተ ትክሰን ቀምነ উম্মተ ኢሳ ዱበቱን ቀምነ উম্মተ ሞቱማ ህንቀምነ উম্মተ ሎልቱ ኢሳብ ሎሉን ቀባነ አከከነት ተጠበተኩኑ
አከከነ መቃብር ለይሱክ ነው አከከነ ሀል ለይሱክ ነው አይ ሞቻለው ሞተው ስሞት ጥለው ይሄዱ ልጅም ነበር ታላቅ ልጅ እሱንም ማጅራቱን በ እንትን በሰደፉ ስለመጣው ሞቷል እሱንም ሞተ ብለው በእንትኑ በስረቱ ግን አለኩ ማቲ ዱአሙ ዱአከው ኢልሚሳስ ዱኤ ዱአከ ኢልሚስ ዱኤ ዱአከ የሮለመ ዱኤ በራ ዱኤ አናከው አመና አጄሴ ዴቢ ኤን ዱኤ ከደመስ ነገድሲ ዘውመተከኝነቱ ነገድሲ ዘውመኒ ወለጋ ማልበለስ ቄሳረት ማልበለስ ማሲሳረት ሐር ኦሎሊብየ እንጅር ሆረሪ ፈከሰኒ ሰይጣና ፈከሰኒ ረት ኦፋጅረ ማልጎድ ቄና ማትነን ዳንጋ ድርቤ ከነማን ዴም ሐርኩ መሳቲን የሮሳ ረከተኒ በላ አኒ ዱፋን ኦፍት ቀበ በሬቼ ጅራቺ ሰክኖ አከስ ኦሎረረት ኦፍ ጨረሻ ላይ ቆንጭራውን እዚች ቁስሏ ላይ ሰፋለችው ቦታ አስገብተው በቆንጭራው ደሙ ሲንቆረቆር እጁን እንዲቀና አድርጎ እንደዚች እጁ ላይ ሞልቶ የመጨረሻ ላይ ሲወጣ እንዲች ጠጥቷት ነው የወጣው ደሙ እና ስራቸው አረመኔ ነው በቃ በጣም ጨካኞች ናቸው አዎ ጠጥቷል ቀና አድርጎ በእጁ ሙሉ አድርጎ ጠጣው እና ስራቸው በጣም አረመኔ ነው በጣም ጨካኞች ናቸው ኢላላ ኢጋኮዱ ጌራም ኢጋኮዱ ጌ ኡመኒ ወለጋ ኢገና ማጡጣ ሐርከሳ ሙርመቆ ጀለቀበል ኢጋኮዱ ጌ ጀለም ባንፋይሪ ጉድ ኢላፋካኑ መተከኝ ሰይጣና ፈከሰ ኢላፋካኑ መተከኝ ከነማል ጎቹዳ ቦር አጄሱዳ ቢሳኒፍ ሰልፈት ኡመኒ ወለጋ ፎና ማኛተ ኡመኒ ወለጋ ኢገና ማጡጣ ጀለኒ ሰይጣና እርገ ጎረኒ ቦዴ ሰይጣና ጄሱን ነሚዝጋፈቱን ጅሩ ወራበሰ ጎቴ ወራበሰ እርገ ጎቴ ቦዴ ወራበሰ ጄሱን ሰልፋራ ጄኖሳይድ ነከስቲን ካም ኡመተረት ጀልቀበ ማልጎሩ ፒክቸረ ኡመተሰና በለስ ኡመተሰና ሰይጣና ፈከሰ ummata sana jinni fakkes isabode ati malajessa setana jessa chur akabar badan ajjesura biyamotum manjuru kesat biyamotum manjuru kesat ololli amanaga okuni ummata oromo wallagarat ofam hiyadatu gafa calunu nde sadu sababi ijollen sida minilik digamu qabdi jedamebi oemni cufsi sanin ሲዳምን ለኪን አረፍሱን ደንደሱ ኡመተ ወለጋ ገሩ መቃ ሐደሱ ደንደሰ ሞቱማ ካንብረት ወምፐርባዴ ኮቹ ደንደሶ ኡመተ ወለጋ ማሊፉ ኡመተ ሚትካ ሰይጣና አከ ሰይጣና ካን ኢገና ማጦጡ ሰይጣና ጎረኒሩ ጅኒ ጎረኒሩ ወራበሰ ጎረኒሩ የበላ ወረ ወነክሸኒ አይደለም ወነክሸኒ እኔ አማራ መሆኔን ያቃል እነሱ ናቸው እስበሳቸው እየተመካከሩ መሰሪያቸውን ቀሙ ያማራ መሳሪያ ቀሙ ወራነ ብሉ ሱማ ኦሮሞ ምቲ ኦነክሽን ምቲ ከነከኑ ጎደ ኡመት ቻጀ ቻጅሩ ኡመተ ኦሮሞ ከነቱ አረብ ሳጅሩ ኡመተ ኦሮሞ መቃበል ሳጅሩ ኡመተ ኦሮሞ መቃ ሀደ ሳጅሩ ነመነጋን ቄሳር ረጅራ ቻጅሩ ኡመት ኩን ሐራ ሰማይ ረገድ ቦምት ወጓ ሜቀወል እንጅራ ቻጅሩ ወጋ ሜቀ ቄ ከነከሰ ጅራ ቻጅሩ ሐራ ሚዲያን ኦሎለጂ ቢንሳ ከነ ሰባብ ሰብለሚ ግዱ ትገገ ሳጅሩ ተርካንፊን ረትፍሮታመ ራስ ሚዲያን ተርካምፊን ረትፎታመ ኢትዮ ሚዲያን ተርካምፊን ረትፎታመ ደንገደ ኦኤምኤን ሰባብ ሰብለም ይወልቲ ቡሰ ጀደመት ከን ኦኤምኤን እንጮፍ ሲሰም ወርኩን ሞ ሐረ ኦሎለ ከና ኦሊ ኡመት ረትገ ጌሳጅሩ እጋ ወርከን አንዱራ ማሊፍ ኦሮሞን አላባ አሮንጋዴ ቢጫጅ በጀተኒ ኑጋፈተን ጋፊ ከሰኒ ዴቪንክ ነው ሰከን ማይኪ ካን ረት ሎጎ ጅሩ ላላ አላባ ቺረጅሩ ኢላላ ራስ ሚዲያን ኢትዮ ሚዲያን ሎጎን ሳኒ አሮንጋዴ ቢጫ ቀይዳ አላባ ከነባተኒ ተካኑ መተከኛ አጄሰን አላባ ከናኒ ከኒ ኡመተከኛ ረቲ ኦሎሊ ኦፈም ሰበቢን ኢቲ አላባ ከነ ጅብኑፍ ተኮፋን ከኖ እሱመከን ኢትዮጵያ ዱለቲ ጅብኑፍ ኢሰከን ኑቲ ሰባብ ሰብለሚን ከመከወለሉን በርባዶን ነምነከነጋን ጅራቱን በርባደን ቢየ ፈረንጂን ከሰ ጅራዱ ከሰቲ ሰባብ ሰብለሚ አዱኛው ጅንነ ጋንጅራቻ ጅር ኡመኒ ኦሮሞ ኡመተ አማራ ኡመተ ትግሬ ኡመተ ጉራጌ ኡመተ ከሚዮ ጅን ነጋነ ከጅራቱን በርባድ ከሚን ኦልፉዴ ከሚን ጥቀሱፍ ሚዲ ሚዲያን ገሩ አከሰቲን ኡመተ ወልቲ ቡሱዳቢ ኦሎለገ ጌሳ ጅሩ ካረቲ ተርካምፒን ፍረተመ ሞቱማን ፌደራላ ኦሮሞ ረቲ አንጎ ከሰ ሙሊስተን ወሪ ኦሮሞ ረቲ ተሰኒ ኢያ ኦልተን ማሊ ፎራካን ረቲን ዱባን
Ada bilu semua orang mawit, warana bilu semua orang mawit, harakan tik aja jiru. Umat orang mawit, mal gore umat itu lagga. Nama tindabar dek esar rajrata, obdi esar rajrata. Dangga dar belak ena mana jevet nene. Nama timmal le mal singgore, mal balles. Waradiaum, awrajaum monakshanin, hazmu monakshanin. Yang ini nanti kerthargun, wanakshani nacau. Hundum tunun wanakshani rara nih. Kuniga wan kindae, ummatakana tinji bisisu, ummatakana bampairi gochisisu, ummatakana warabel safa kesani, lafaka ani, borakabar badan, ajesu ab isani pauti, kan harrek indae pacajaran. Motumma nanno oromia ofinjeru terkampi malika harate prati. Bagagamadda injere terake, milianit ibatako kan kennef. Kewarrekum kesal abbatani ulalo ofa itra ke milyani ibbata ko kennefim. Hoji ke saitiga manera ere. Shame on you. Amaran indi enchat. Andi balte at indi siga. Gerlo? Indi indi tertal largo atro lai sakalat. Siatitun. Indi sentak argo yazeta inak sulatu. Indi sentak argo. Lijuan bagun nanura usual indi ganarro duat. Dia munu sawacun. Wama aku sayalai. Sawacun nerdi argo dia munu indi angkor kuro. Anda harga tu tertarga, kalau alu dia meminta tu. Ia tertarga berapa? Boleh hodiah cawas kebuta? Ia tertarga, boleh hodiah cawas kebuta. Ia tertarga. Emi balut ia sausugan, ia sausugan menilai cawal cawal ilan adilalu. Bayi nama kami fakis, bayi nama gadisis. Har allul li ummat awal oromo wal legger tajal kabekun. Borik oromo tokon saka wal gaunda katina. Mal hamma kana jibin segudang. Hamma kana midian walge motumma nanno amara kesada batani ummata oromo ratti ololikun ofamu motumma nanno oromi ajjeto kittin dubban jejjeto kitti hinasobne malif wallegga wallegga arrafsu wallegga ajjesu wallegga tikesu undandeza motumma doktora biji bratti akko tokon gabu sida min likirra wadu bachu undandesu wallegga ngaro kabar badde gochu undandesu Harra wala gerati jelka bekun burke oromo hunduma walga. Jeroni deka nijara kana dubisani media dan gala kifa manre tarkan fin furate. Ummata wal jibisi sajira. Alota lufu kese sammu kese walintane ka ajiru. Oromo nama nyata. Oromo niga nama tuta. Sena kese tada genye mbenu. Buda enyu akate sirba kese tika nagatu rasababarad. Sana yu anijayi nagarre sirbayi nage. Oromon esetti iga nama tu tebe. Esetti oromon fon namanya. Ummata bele. Isani yu bela ni terakani. Isani ni yu bela base. As kesa serenjira ilunani. As kesa serenjira. Zi ust ushalla. Senemot zi ust ushalla. Yeta badano. Ushama. Namota akazidiga. Namota demani sabab sabla migduti jibagalla kisajiran kan afan oromo sred afsarelle adam base himbenetu jibin sa media adam facha sajir ummata ummata walitti bu sajir haraba ye negedisis ummata kenya negedisis ummata kenya nam isaf dirmatu dabe motumma sa dirmatun qab ijollen sabiya ambajirtulle waye satti dimman qabdu Harra warri biyya keessa jiran aangoo adda addaa qabdan dhaloota sanarraallee dhufina oromoo taatani jirtan jibbiinsi kana fakkaatu gaafa saba keessa irratti geggeeffamu callistanii dhaggeeffattanii bira darbu waa tokko isinitti hin fakkaatu harra maqaan wallaggaa badaa jiru bor oromoo guutuutu bada harra wallaggi xiqqaachaa jiru bor oromoo guutuutu xiqqaata warri biyya alaa jirtan dhalootaan wallagga taatanii biyya ambaa keessa jirtan. Harrak ee keessantu salphachaa jira. Harra dhaloota wallaggaatu mataa gadi qabatee deemaa jira. Sababii keessaniin ummata wallaggaa gaafan jiru ummata wallaggaa biyya keessa jirurraa rakkoo tokkon qabu. Ummata ciccaa, ummata cimaa, ummata sabboonaa, ummata waan barbaadu beeku. Gaafa Jawaar Mohaammed wallagga dhanne agarree irra OMN irratti haasaan. Nuti garuu warri biyya alaa jirru hin salphanne. Waaroo salphinaa uffanne. Nan salphadhe akka dhaloota naannoo sanaatti. Harra ummati keenya waggaa sadan darbe kana xiyyaaraan gaafa gattumamu waraanaan gaafa ajjeefamu waa tokko jechaa hin jiru.
kunille walittinu fidenu nijarre faffacane jirra qofa bishan daka jirra qenke nyagaru qega data ajira harra an begi ranuve ummanni oromo begi bati arfandarbe ashaboda af qoriche ijanar gembeku akabiya alatijir harra salpina gudda kesajir nadegge fadda harran sintima harra ummata kesantu salpachajira sababi kesanin harraqe kesantu salpachajira sababi kesanin malifto kumman qabdanka utu to kumma qabattani utu ijar saqabattani akakana qekesanitti enyun yundorsis akakana hadi kesanin salpatu abban kesanin salpatu ken kesan qe iga qe gadda intaw ya warrabiya ala jirtan jolle wallaga dagge fadda hawasa kesan jirtan oromo kesan jirtan waliyo jinis injirtan faffacata nijira chun kesan harra oromo tibaatane harra oromo tibaatane oromo nanno braton wojirra kachajir nuti dobra rajir wato konutim fakkatu wogga sadan darbe kana gafanam nikenya ajjebamu nuti qofa shubisajirra birthdayirra TikTok irra shubisajir nemmi guyyato kogadibe akawan adurren irra dutelle hindubatu harra salpna kesajir salpanne sababii keenyaan ummati keenya salpati utu ati alakana cimte jiraatte cimin sake soraatani qeeketti rorritan waan keessake arganif waan keessike onaateef waan ijaarsan qabneef waan ijaaramte hinjirtuuf harra wallaggatti rorroon kun hundumaan geggeeffamaa jira maal balleese ummati kun qofaasaatti sababii keenyaan quba walqabamna lafa birthday malee quba walqabna TikToki malee quba walqabna cherchi keessa jirra kan jenne cherchi bakka shan bakka ja'atti addaan baasne jirra walgayii oromoo koominitiin yoo qabaate nama lama nama sadii duwwaan dhufa hin jirru achi keessa lafa rakkoo oromoo furuu irrattis hin jirru nama biraatu nuu bo'aa jira nuti shubbisaa jirra kan nurraa du'e akaakaa keenya kan nurraa du'e abbaaf haadha keenya kan nuu bo'aa jiru oromoo biraadha nuti shubbisaa jirra salphinanuuf. Ijaaramuu dhabuun keenya oromootti ba'aa ta'aa jira harra oromoon ijaarame qeensaallee kabajamaa jira reeffisaallee kabajamaa jira biyya alaatti maaliif nuti diigamne oromoo biraa wajjin hin jirru walii keenyaa wajjinis hin jirru godoo godoo ijaarrannee qofaatti gallee ta'aa jira kanaaf harra maatiin keenya rakkoo keessa jiraata kanaaf harra ummati keenya gadoodaa jiraata kanaaf harra ummata keenyarraa namni ajjeefamaa jira kun walitti kan nuun finne maaltu walitti nu fida silaa harra warri wayyaa gaddaa uffate oromoo biraa dhannee karanne nu ture nuti shubbisaa jirra kanaan dura haaseera rakkoo hamaan gaafa ummata wallaggaarra ga'u koominitiin magaalaa Edmonton hin gargaarra jedhee walitti qabame oromoon biraan iddoo biraarra dhufan walitti qabame namni wallaggaa nama shammoo nama ja'a jira akkama ta'u ummanni oromoo nu wajjin rakkateem sabni kun. Oromoon sababii keenyaaf rakkateen oromoon sababii keenyaaf dudduubattafeem yoo in ijaaramne jenne ijaarsa warri jibbuusiniin maaliif responsibilitii jibbuudhaaf mannaam ji'a ji'aan shantama kennu waan baqattuu fitu lakkii akka oromootti ijaaramne malee akka kutaatti hin ijaaramnu akka kutaatti ijaaramee kan diigame hin jiru akka gosaatti ijaaramee kan diigame hin jiru har'a siqqoo mandoo laala. Siqqoon mandoon ijaaramuu isaatiin ofiisaarra darbee qe'ee oromoo keessa rakkoon yoo jiraate kan jalqaba ga'uuf siqqoo mandoodha ijoollee harargeeti siqqoo mandoon kanaan dura waraana irra ajjeefameef illee gumaa gaafanna jedhan namni ijaaramee jiru akkas qaawwaa kamiin qilleensi keessa seenuu hin danda'u yoo akka wal beektutti wal ijaarte akka oromootti walii wajjin jiraatte maaliif faffacaanee jiraan maaliif addaan babaanee jiraan maaliif oromoo irraa addaan baanee qofaa gal oliis hin taanu namaafis hin taanu lakkiyaa obboloota keenyaa dhaabbannee ilaaluu qabna kan salphachaa jirra dhaabbannee ilaaluu qabna qe'ee keenyatu ajjeefamaa jira dhaabbannee ilaaluu qabna waggaa sadan darbe kana dugugabaa jira ummati keenya dhaabbannee ilaaluu qabna har'a ololli amma naga'u kun sababii inni nurratti oofamaa jiruuf waan nuti ijaarsa hin qabneef sababii ijoolleen tuulamaa ijaaramteef oromummaan diigame. Sababii ijoolleen jimmaa shanan gibeetiin ijaaramteef oromummaan diigame sababii ijoolleen harargee ijaaramteef oromummaan diigame
sababi si komandon ijarame fi oromumman digame ijaramu ke kesa oromumma tuchima ijaramu ke kesa wal qorachujir ijaramu ke kesa yobadin jirate lafattimatu qabanam nayada da wagalam manakahara wobi macca ijarame gafa publicity gadibo warrijal qaba fundura dabate akka wobi macca ijaramne onorati ofa tore jolle qesa na dufanida wobi macan ijaramunsa doko gorate emitin responsibility sana wanin barbanne fundura dabate onorati of akka wan oromumman badu fakkes sababi wobi macca ijarame akka wan oromumman badu fakkes wobi macan ijaramun doko gorate emiti responsibility sana furate jiyan dollar shan tamakennu wan batatufi ugasa woletimna harra sababi kesan sababi kotivi kenkenya salpachajir kenkenya burjaja ajir malib nut wan brake sajir adunya brake sajir adunya birthday kabaju adunya tiktoki adunya woldorgomu ufotan konkolatan manan mali namannu radu ajiram kenkenya tu burjaja ajiram sawille sawaf gadodi hammana gadodu dadamne oromo bratu no jirra kachaira oromo bratu no wajin gilir famajiram sababi kenyaf oromo ndudu batafajiram akamagonu gagan demmaqa ene dem bidollona mirabol legga qellemol legga lay enkwan litaget qerto enkwan adega lidersibin qerto enkwan shene onegli yagteyn qerto boromo yakababi hizwu ቅዱስስ አባት አክባሪ ህዝብ ነውና ይሄንን ጉዳይ ሰማሁት እዚው አዲስ አበባ እንጂ በኔ አክባቢ የነገር ምንም የተከሰተ ነገር የለም የደረሰብኝም ነገር የለም ብፁዕ አቡነ ሩፋኤል እዱ ገለቶማ አከሲ ኡመተከይ ኡመኒ ኦሮሞ ወለጋ አከሲ ኡመተ ነመጃለቱራ ኡመተ ፍረጃለቱራ ኡመተ ዋቀሶዳቱራ ሰበቢኒ ሐር አጄ ፈማጅሩ ሰበቢኒ ሐር ግድር ፈማጅሩ ሰበቢ አቲ ان يجارمنف سببي اتي سبيا على ستوفتنف اقنيك ايكيرتي امتك يجي ساجر ماليف سغل يتافين جرتوكات ماليف امتك ينا دابجا جرتوكات ماليف امتك تومسان جرتوكات قفاتي غشني قدوس يهونون يدمبيدولون حس يقلم ولغا حس ابات اكباري حس يهونون مؤمنانن የኦሮሚያን ገጽታ ለማበላሸት የተደረገ ጉዳይ እንጂ ኦሮሚያ በዚህ በደም ቢዶሎ አባታ ክባሪ ታዛዥ መንፈሳዊ ህዝብ ነው ያለው ነመዱጋና ማሐሴ ዋቀቱ ዱጋሳ ሐሳፍ ኡሙሪ ስናል እረሱ ሐመሳኒ ከነ ለኡመተ ከናፍ ሰገለ ተውደደም ሐመሳኒ ከነ ኡመተ ከናፍ ዱበቹ ደደም ኡመተ ከናፍ ዮን ዱበደ ገንዱማኑ እንጀቱ ጀተኒ ወረበቀተኒ ሐረጋናን ወንበርባደ እንጀዳ ኡመተ አጄ ፈማጅሩ ከናፈን ሰገለታ ኡመተ ድጉ ከማጅሩ ከናፈን ሰገለታ ገንዱማዲ ሴዋን በርባደ ናን አጀጭጭ ሐረ ኡመተ ወለጋ ፊናዛ ኡመኒ ወለጋ ሐረ ቄሳ ቄሰት ጥያራንቱ ማጅሩ ኡመኒ ወለጋ ሐረ ፍንጣለይ አማራቲን አጄ ፈማጅሩ ሐረ ቄራ ቡቃጅሩ ሰበቢ ከኛን ማሊ ፈጫነ ይረገ ሐዩ ወልትኑ ቀቡን ቀምኑ በካ ወልትኑ ቀቡ ህንቀምኑ በካ ጅሬኛ ሳበረች ፈቱ ማለ በካ ቡልቲሳ ስርናን ቀበቱ ማለ በካ እጆሌሳ በርሲ ፈቱ ማለ በካ ኡመተከነ ወልት ቀቡን ቀምኑ ወለግ ዶክተር ፕሮፌሰር ሐዩ ተባየ ቀባ ፊላደልፊያ ዶ መካናከስ ሐዮኒ ፕሮፌሰሮኒ ዶክተሮኒ ጅረን ወለጋ ኢትዮጵያ አፍምቲ ሐዩ ተአፍሪካ ጋንቱረ ገሩ ወረ ኦፍጃለተታን የሮብያ ባኑ ማላከ ከይሰካ አን ወላለ ኦሮሞ ተናኖ አደዳ ብራው ጅምባየ ጅራ ደምበከ አርገምበከ ወሊናሴምበከ ነንቃን ፈደል ተኮቶኮ ጋፈ ወልገይ ፋደቁ በከገዳፋ ጋፈነቁ ነንቃን ፈደ ማሊብ ወለጊ ቆፋዱ መትገለይ ጅሩ ወሪ ሰበከነ ጃለቱ ነሞተ ጥቆቁ ባለካ አመኒራ ለፈ ወልገይ ከነፈን ለፈ ሪራ ከነቀን ለፈ ገደነ ማከነቀን እንኒ ካንቆፋት ገለጅር ቸርቲ ኢትዮጵያስ ደነበይ ነዋይ ሰበሳኒ ያሰው አን ቸርቲ ወረ ሩዋንዳስ ደቀምበይ ከዋይ ሰበሳኒ ያሰው ቸርቲ ወረ ኬንያ ደቀምበይ ከዋይ ኡመተ ሳኒ ያሰው
kadertras na kempe kawai sani haso kan kenya garu sabasarra obba sejir mal mal abarsa mal nu kokabe bolotako malo me da baddado ma me ofilala hinjirum oromokes wale ojini sinjirum harammo wagga sadi gutu tiyaran lafon ololan malin ummatake santu tikata jira misin hinjirtanim hinjirtanim malikun unduman Yesus Kristus biya lafarra gafadufu esa dake jalqaba sabasabra dakem isin sabake sani gaudan dabdanim mal tu sabake sani tigara isin jabes mali malikun unduman abartikun unduman ijaramtani sabake sani fintane wali fintane oromo bra fintane akkas qofatti ofbane papacaye taunku mal malikun salpinam namaqanesam nanqanem naqanesan sabake sanjiru oromo ke sanjiru qofa obamne qofatti papacane jirra wan ijarametu sabafta namannurra ajefa majira keke nyagubacha jira ummatarakko ke sanjiru kana habirmannu sagale hatanu ayinu harbiya amba ke sanjira ne jire nyagari jiranne ummatake nyirampanne ummatake sadalanne ummatake sadufne politika barbadan de garu dandes politika barbadan yojin debu dandes garu ummatake santu ajefa majira garu qeke santu gubacha jir garu ummatake santu salpacha jir garu muca wagga ko torbatu gaba ke santu sinra ba fami ajefam abba mana fun duratti haadi mana gude damti muca ajesani haadar raka ajiru qeke santu burjaja ajira dammaqa sinin jechuraf dammaqa yo isin ijaramtan oromumma cimamale oromumman himbadu ofin goyom sinakanan namni gandan ijaramtan jede isin qequnjiru ijarama yo isin ijaramtan ummatike san kan kabajamu ne yara da wagadar betoko magala wini peke satti gurban begi toko arkana matti ajjefame yo le ollati magala ko bore walbena akawan kana dagenyeni awala saka qaban najenne halkana sikane halkan gutu ofa bulle magala wini peking galle riyagi ifajire nyaojin ganamala fa awala danne gati awala kafala musana maskidi kafale gurba kana awala fune ga fadannu la fa awala sati kana oromota baye tacitti argame ummata acitti argame kana fi akka ada islamat natti fakkata irganamni awala me bodde zakaje da metu namota citti argame fi nyatin kenna ma fi duwai goda fi bakka awala sanatti namota torbata mi shanif nyata bitani hojjetani warrifidan afosha harargeti ijaramun hammakana ofira darbe oromota biratif qorichata gurban kun kandu ekun kanajjefame mucha wallaggati ijollen wallagga warri media rahasa magalatana kesajiran lekan dogayinum najir afoshan hararge garu ijaramu sarra ofisarra darbe oromo biragargar muchan du ekuni ilma oromoti nubratti ajjeva meje da responsibility kana furatani bakka awala le qopesi sisani nyata ojjetani fidani nama accitti argamuf kennan buan ijaramu isakana sababi in ijaramne baa oromota biratti tata yo ijaramte garu ofi kai rada barte kam bragargarta harramaqa ummata oromotin afosha hararge magala wini pekinin galate facchu barbada galata gudda wan baaje nirra barad wanu barsisan ya obulotako ijaramun baaye barbaachisada namni akawal bekutti wal cinada abachu kesuma biya amba kana kesatti wali kenya male wan brankam yo le jiratti wal gargaru dadabde duwa ke ratti wal gargarta ijaramu kesabo akana jira kanaf ijaramun kenya oromumma kenya mballesu oromumma kenya cimsa oromota birao jin daran walittinu bida nu cimsa nu jajjabe akka oromoti ijaramu akka walbe nutti ijaramu oromumma cimsa dawato tabde ke fotota ke nya gingilcha gu yarra sinif qabadde du fegana akuma bekam sponsor gochun kanu cina da abatan gobana and associate gorsa sera barbadu dimma sera kabdu mutanno gabbata wogota kudasagali olive horannen oggas tajajullu gammachun kenya guddada
ጎበናንዳ አሶሺየት በላ ኮንኮላታ በላ ጥያራ ድመያካ ድመ ኢሚግሬሽን ድመ ማቲ ደበለቴ ድሞተ ሴራ ከሙረት ተጃጅለን ይከንና ዋጅር ከኝ እንሙመን ሴንት ፖል ሚኒሶታዳ ቴሶን 2147 University Avenue West Suite 117 St Paul Minnesota Wajira Kenya Sedeme Valentine 15720 Brixham Hill Avenue Suite 300 Charlotte North Carolina 28277 Drutiskota Tajajla Sinifkenuf Opida Tajajla Siranu Tkenuf Mamilton Kenya Ragada ለኮፍ ሲቪል ብላ 1888 ጎበና 5 ዮካነሞ 1888462-3625 ጎበና እንዳ አሶሺየት ጎበና እንዳ አሶሺየት ሰገንታ ከኛ ጉያራ ስፖንሰር ጎቹ ከሰኒፍ ከበጃ ኡልፍነ ጉዳይ ሰኒፍ ከምና ሐዋስኒ ከኛ ስቴት አሜሪካ መጋላ ፈጠን ከሰጅራተን ኢማሴራዮ ቀባተን ጎርሰሴራዮ በርባደን ጎበና እንደ አሶሺየት ሙጠኖ ወጋ ቁለሰገሊ ኦልቀባ ለኮፕስ ቢልብላቶ ኩሰ ዴሰዴሰዴት ጎበና 5 ዩኪስ ቶኩሰ ዴሰዴሰዴት አፉርጃለም ሶዶሚጃ ዲደሚሽን ባላኮንኮላታ ባላጥያራ ኢማማቲ ኢሚግሬሽኒ ኢማያካ ከሚፍዩ ጎበና እንደ አሶሺየት ብራ ዴቢ አርገቱ ሰገንታ ጉያ ሐራስኒ ቀምኑ አስመረት ጎለምነጅራ ዩቲዩብ ቻናል ሊከኝ ሰብስክራይብ ይጎቹ እንደገትና ቶርበነር ጋብራና መወለደብሩት ነጋኖፍ ጅራዳ